waa'ee limitii akkaataa itti furru irra bal'inaan waa kan wajjin ilaallu ta'a. Limit sin 3x over 2x as x approach to 0. Limitii sin 3 over 2x over 2x as x approach xin akka zeerotti approach ta'e zeerotti kan dhufe jechuudha. Yeroo kana solve goonu seera akkam jedhutu jira. Sin x over x limit sin x over x as x approach to 0 kajechuun walqixxee ta'a waan seera yoo jira. Seera kanarraa kan yeroo fayyadamu maal jenna? Limit as x approach to 0 sin 3x over 2x means kan jechuun jechuudha 3 over 2 jechuudha. Deebisaan keenya